iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Sadaasa baatii goota dinqirra jalqabee kaasee wal kakaasee walitti lallabee alaabaa Oromoo gulisoo irra dhaabe. Qaanqeen gincii ka'ee bal'atee boba'ee itti fufaa jira kan hin dhaabne ta'e. Itti fufaa jira kan hin dhaabne ta'e. Qawwee tokko malee uummanni ol ka'ee wal wajjin dhaabbatee humna walii ta'ee qabsoon itti fufee hidhee manaa ba'e. Qabsoon itti fufa hidhee manaa ba'e. Iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Ollaadha ollaatti dhiyoo irraa fagoo irraa walitti birmatee qolatee walirraa mancaasee balleessuuf diina biyya isaarraa. Qabsaa'aan ni kufa, qabsoon itti fufa. Dukkanaaween hafu bari'een nu ifa. Dukkanaaween hafu bari'een nu ifa. Dhaamsa gootawwanii kan dhaamanii darban. Alaabaa Oromoo kan dhiiga gadhaaban. Dhaloonni hubatee dhaamsa isaan dhaaman. Kaasee bakkaan ga'uufi kan isaan hanqatan. Kaasee bakkaan ga'uufi kan isaan hanqatan. Iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Eenyu harree ta'ee eenyuun waraabessaa. Oromoon ka'eeraa yoom walirraa dheessaa. Har'as kutataadha akkuma kaleessaa. Har'as kutataadha akkuma kaleessaa. Namni roorroon kaasee eessatti dhaabbataa. Kan diinni kuffise kaasee ta'uu waallata. Bakka humni dhibe walitti birmata. Gumaa lammii ofii lammiitu baafata. Daangaa diinni cabse dhiigan ijaarrata. Daangaa diinni cabse dhiigan ijaarrata. Otoo nuti jirru abbaa nuti taati. Otoo harka qabnu qonxortee nu laatti. Iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Oromoon tokkummaan yoo jabaatee lolee kaayyoo galmaan ga'uuf waadaa walii galee kan har'aaf kan boruu mala olii malee diina jalaa ba'ee mataa ishiirra oole. Dhalataan guddatee bobba'aan of galee biyya isaa bulfata diina irraa qalee. Biyya isaa bulfata diina iyyaa qalee. Haadha gootaa dachee aayyoo Oromootaa otoo nuti jirru halagaan si nyaataa. Qabeenya kee dhabdee ati qullaa taataa. Bosona kee gubee uffata uumamaa sirraa barbadeessuuf uumaa kee ganama. Eenyutu siif yaada? Eenyutu himamaa? Eenyutu siif yaada? Eenyutti himamaa? Mee eenyutu qabaa itti gaafatama? Otoo nuti jirru eenyutu waamamaa? Otoo nuti jirru eenyutu waamama? Iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Oromoo lammii koo xiqqaa guddaan hunduu aayyoon boohaa jirti maaliif jalaa diddu? Aayyoon boohaa jirti maaliif jalaa diddu? Dhaamsa dhaggeeffadhaa. Aayyootu dhaammata. Tokkoof lama miti nu hunda laallata. Tokkoof lama miti nu hunda laallata. Haalli yeroo ammaa yeroo nuuf hin kennu. Of duuba hin laalinaa fuulduratti haa deemnu. Of duuba hin laalinaa fuulduratti haa deemnu. Agaazii jedhanii maqaa itti baasanii kan waan isaan hin beekne nutti bobbaasanii kan gaafii gaafate rasaa san tumate barataan jiraataa jireenya dhorkan balbala isaa irratti isa lolaasan. Balbala isaa irratti isa lolaasan. Iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa. Waan gol wallaalee
ummanni roora'ee biyya qabaachuun isaa dukkanaawaa ta'e dirree cinni jaldu Gulisoof Amboo ka'ee gimbii dambii doolloo naqamteen naanna'ee hoolota buraayyuu Gulisoof baalee walii galee ka'ee kaachisi bikuyyuu degamiif caancoo sunuutaatti ba'ee haromayyaan ka'ee jaarsatti wal ga'e sochii itti fufee hundi manaa ba'e qabsoon itti fufee Oromiyaa wal ga'e qabsoon itti fufee Oromiyaa wal ga'e artisti miidiyaa ga'ee guddaa qabu dabarsaatii jiru wanta darbuu qabu waan seenan barbaadu kanarraa fi kan boruu waan beekamuu qabu kan dhalootaaf tolu lubbuun yaa jiraatan isaaniif yaa tolu lubbuuf yaa jiraatan isaaniif yaa tolu roorraa fi garbummaan nu hunda laallataa barataaf barsiisaa daldalaa fi qotataa tokkoof lama miti nu hundatu baataa dhaloonni boru hoo maalitti dhalataa rooroon har'aa kun eessatti dhaabbataa rooroon har'aa kun eessatti dhaabbata asitti hin dhaabbatu qabsoon itti fufaa kaanee haa kafallu baasii ba'u cufaa yoo jabaannee garbummaan dhaabbata yoo nu jabaanne garbummaan dhaabbata beekan keenya bulee dhalataan guddata daldalaan daldalee barataan barata abbaa biyyaa taanii biyyi nu guddatu otoo oolleen bulle itti nu mul'ata otoo oolleen bulin itti nu mul'ata iyyaa iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa biyya isaa eeggachuuf waardiyyaa dhaabbatee kaaba fi kibbarraa bahaa fi dhiyaarraa iyyee wal waammatee dhabamuu biyya isaa sirriitti hubate dhiira fi dubartiin xiqqaanii fi guddaan walitti birmatee dahoo walii ta'ee wal cinaa dhaabbatee lafee dhafi diigan dallaa ijaarrate nutti hin seenuyyuu diin ulaa argate nutti hin seenuyyuu diin ulaa argate iyyaa iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa isa durirayyuu kan ammaa hammaate habashaan finfinnee balleessuuf kutate kaartaa Oromiyaa kan balleessuuf kaate filaanira jedhee kan kaayyoo kaawwate qabiyyee Oromoo addunyaadhaaf laate lammiiwwan Oromoo karaa irratti gate lammiiwwan Oromoo karaa irratti gate sanyii Oromoo biyya isaa irraa kaasuu ummata Oromoo lakkoofsa xiqqeessu karaa irraa qabanii Tigraayitti geessu kaanis ajjeesanii reeffa isaa dhoksu kaanis ajjeesanii reeffa isaa dhoksu haadhotiin Oromoo kalmaa isaanii dhaban lubbuu isaanii jibban rasaa sottof qaban qabsoo bilisummaaf kan fakkeenya ta'an ijoolleen Oromoo biyya alaatillee garaan yoo itti nyaatan sinuma naannaa dugda duubattillee koottaa isin jettee wayyaa namtee lafa hodhaa jettee ummata irraa kaastee afaan isin sobbee qarshii keessa nyaatte ijoolleen Oromoo karaa irratti hafte ijoollee Oromoo biyya alaa jirtan Oromummaa caalaa maaliif qarshii ilaaltan diina Oromootiif gargaarsa maa taatan foon lammii Oromoo maaf murtanii nyaattan
itti gammaddan. Ayyaana Oromoo waadan isin qabne waadan innaa ga'u akka lammiin nyaanne garaa jettanii akka lammiin ganne Waaqaaf lafaa jedhaa rabbiin isin qabne Waaqaaf lafaa jedhaa rabbiin isin qabne iyya dabarsaa kan hin dhagahin iyyaa dhageessisaa iyya dabarsaa kan hin dhagahin